Iimaanni bar gammachuu takka qabaa bar. Hogguu iimaana qabdu akkanuma qaamni kun si furfuree, qaamni kun wal si gallakkisee, akkatti bubbukoytee gagabbattaa bar. Gizee iimaana qabdu bar. Ispoortii miti bar, ispoortii daran iimaanaaf bar ispoortiidha bar. Ispoortii feete, gymnastic feete dalaydee yoo quraanaan qaraane maal faayidaa qaba? Akka firraan gara gaggaltee yoo zikiriin goone deebiteetuma marattee rafta malee, ooddeetuma akkana nama dura teessa, ooddee kana ittee bokoytee xuncaa akkana agarsiistee, daratii kee akkana gooteetuma ooddee, dachiin rabbiituun sin fuutu. ولا تمش في الأرض مرحا san taate akkasiimi. Tanaaf iimaanni qaama kana wal si gallakkisiisa. Zikriin qaama kana akka si furfuru si godha akkasiimi. مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت jee bar. Namni rabbi zakkaruu fi namni rabbi hin zakkarre fakkii nama du'eetii fi fakkii nama jiruuti yogguu jiru akkami? Kaan du'aa nama jidduu deemu, du'aa nama jidduu deemu bar. Kaan immoo jiraataa hunqaallee nyaatu, akaawwiillee nyaatu, marqaallee nyaatu, isaa fayyaa qabaa beeka. Sammuun sirri isi yaaddi. Aaqilli isa aaqilli أولي الألباب gidee jiru rabbiin eenyu baadha? أولي الألباب eenyu? Warra cinaggalee rabbi gabbaru, dhaabbatee rabbi gabbaru, taa'ee rabbi gabbaru, qub tokko dhaabbatee rabbi gabbaru. Maal jee rabbiin? Warra aqliidhaa qabu jee lakkaawe jechuudha. Har'a aqlii gizee lakkooynu bar أعقل العقلاء Muhammad صلى الله عليه وسلم. Irra aqli qabeessi namaa eenyu? أعقل العقلاء eenyu? طبيب الأطباء eenyu? Muhammad صلى الله عليه وسلم. Doktora irraa ka doktora caalu. Akki jiru نحن لا قوم لا نأكل إلا إذا جعنا. Nuti ummata beeloynu malee hin nyaanneya. وإذا أكلنا لا نشبع. Takka nyaachuu eegalluus osoo hin quufin firraa dhiifnaaya. Saayinsiin keessan maal jee? Akkanuma hin jenne? Hin jenne yoo kana? Moo bakka san hin geenye saayinsiin keessan kana? Ee, hin geenye bar. Ganaadhaa bar. Kitaaba keenya kana abbaan fedhe ittiin dhaqqabu. የዓለም ፍጻሜ jedhanii filima daleyte faranjii. የዓለም ፍጻሜ jedhanii. Filima isaan dalagan san keessa وإذا الجبال سيرت iin keessa hin jiru. وإذا الأرض رجت iin keessa hin jiru. Dachiin ni sosooti, gaarri ni dhukkaawaa, samiin إذا الشمس كورت samiin ni maramtii, aduun lambaa ni jira. Hin jiru. Yuunivarsiitii abbaa feetee keessa namni si qaraasu hin jiru kan. Maaliif? Waan hin qabne si kannaa duuba akkam si godha? فاقد الشيء لا يعطيه. Waa dhabni waa namaan kanu. Akkasii akkasii miti. Waan okkotee keessa hin jirre fallaanni hin fuudhu. Waa dhabni waa namaan kannaa. Hin beekuu, waan hin qabne si kannaa. Namni waan hin beekne hin xilaata jaanii. Wanni akkana xilaata isin godhatan hin beektaa? Wanni akkana isin muddanii isin qabaniif hin beekan, waan isin bira jiru kana hin beekan. Addis no. Hogguu isin bira dhufan isin amma silixaanee saqalan seetaami. Isin amma isaan jala yaa rabbi akka isaanii na godhe jirtaami. Ifiifuu isaan jarri kun waan nuti hin beeknu beeka jaanii matatti isin hidhatanii jiran. Sagantaa isin godhatanii jiran. Filima የዓለም ፍጻሜ dalaganii إذا الشمس كورت iin keessa hin jiru. Addunyaan gisee xumuramtu rabbii maal jee dubbate? إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت إذا السماء انفطرت. Eenyu himee himimee? Piroofeesar kamii as baasime kana jee የዓለም ፍጻሜ eenyu hime? Hin beeytu gaati. Sareen faayan beeytu. طبيب الأطباء محمد بن عبد الله. نحن لا نأكل nuti hin nyaannu yaa إلا إذا جعنا beeloynu malee hin nyaannu. وإذا أكلنا yoo nyaanne hoo لا نشبع osoo hin quufin firraa dhiifnaaya. Beelaan nama guddaa moo quufaan nama guddaa? Quufaan nama guddaa. Akkatti quufni nama guddoo gidaara kana gaafa lassanan san. Gaafa lasanan san silaa amma namtichi haada hidhee iskuwaadiraadhaan tuumbiidhaan mattaree jibsan kana godhuu baate, jibsan kana wal gubbarratti irra guure akkam ta'a? Ka duraan jiruu fi ka ammaa wal qabateen jigu. Garaa kana ogguu nyaf itti goote, nyaf itti goote, ka arraatii fi ka dheengaddaa waliin hin ba'u. Hin ba'u boo? Maa didda hoo? Ka arra nyaattee fi ka dheengaddaa waliin ni baama, hin ba'u. Quufaan nama goddaa moo beelaan nama goddaa? Dubaree olaa sallallahu alaihi wasallam laaboraatoorii qaba sitti hin fakkaatin. Teleeskoobii fi maarree meeshaa naaduraa qaba sitti hin fakkaatin. Qaxxitaa waxyu irraa fudhata. Wamaa yanxiqu anil hawa in huwa illaa. Achi maddisaa, gurrisaa arshii jala jira, gurrisaa looxil mahfuuz jala jira. Achirraa fudhata, qulqulluu Rabbii achirraa fudhata jechuudha. Gaaf tokko barsiisaan akki jedhe, yuunivarsiitii kolleejjii keessatti akki jedhe: Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hogguu nyaata nyaate harka isaa harka kam, hogguu amoommotu harka kam afaan irra kaayaa? Nabiyyi Muhammad hogguu amoommotu harka kam afaan irra kaayaa jennaan, barsiisonni cinaa mirgaa jiran harka mirgaa kaayaa jedhan. Hin harkannee jeen barsiisaan. Barsiisonni immoo harka bitaa jiran maal jedhan? Harka bitaa hogguu amoommotu afaan irra kaayaa, isinillee hin harkannee jeen. Warri duubarra jiru maal jedhan? Harka lamaanuu afaan irra kaayyataa hogguu amoommotu. Barsiisaan hin harkannee jeen. Duuba barsiisaa, deebisaan maalii jennaan, amoommachumaa hin turre Nabi Muhammad, amoommachumaa hin turre. Li'anna attasaa'ub min alaamaatil ajiz. Amoommachuun alaamaa maaliiti? Alaamaa aajizummaa, dadhabummaa, hifannummaati. Nabi Muhammad irraa Rabbiin hifannoo fi dadhabinnaa qucaaccii irraa kaase sallallahu alaihi wasallam. Nama nashaaxa qabu, nama mirqaana qabu, haraashii nama dalaguudhaaf, hatta gaafa wanni irraa eegalani, yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir gaafa ja'aniin irraa yeroon hirriibaa kutte, Muhammad yeroon hirriibaa dabartee, qum fa anzir, ka'ii biyya qaraasisi ja'aniin irraa ilaa hanga du'uu deemuu takkaa hafuura baafateen beeku. Gaafa du'uu deemullee qaraasisee du'e. Gaafa du'uu deemu, assalaat, assalaat, aboo salaata deebeessaa, salaata hadaraa, ifii wamaa malakat eymaanukum, waan harki keessan handhuu irratti waan isin jala jiru, jaartii, dalayduu, joolleete, waan if jalatti ati masruufa kannitee fi si jalatti jiraata kanan agarree hadaraa hin miidhinaa jechuudha. Aakhirallee qaraasee aduu tamirraa gaafa yaa ayyuhal muddassir qum, ka'i, amata 40 rafte, 40 amat ay baqa, 40 amat lulluuqattee Muhammad taayise fantaziyaa goote siin ga'u, yeroon hirriibaa dabarte ka'e jaaniin jechuudha. Garteema tanaafi nabii irraa Rabbiin rafa'a anhu al-ajza wattakaasula, dadhabbii fi qucaaccii irraa kaase. Amoommachuun turre. Inna Allaha yakrahu tasaa'uba wa yuhibbu cuxaasa. Rabbiin amoommoo ni jibba, amoommoo tagizee amma ija banaa dhabdan jettan tan. Amoommoo ni jibbaa, Rabbiin. Immoo haxxifachuu ni jaalataaya. Haxxifachuun alama mirqaanaati. Aadama hogguu ruuxii itti uumu, Rabbiin ruuxii itti uumu, haxis jee bar, ruuxii gizee ruuxii itti uumu. Haxis jee. Fanafaka fiihi min ruuxin jee Quraanni. Ruuxii itti nafufne Aadam abbee. Abbee hogguu ruuxii itti afuufu Rabbiin haxisoo jee bar. Haxisoo jee cal jee, qul alhamdulillah jee Rabbiin. Hayi liqimsitee cal jetta, alhamdulillah jee kaa jeeni bar. Hayi fudhatee maa yellam. Give and take dha. Fudhattee cal jechuun hin jiru. Kannitee fudhachuu qabda. Fudhatee bar Aadam cal jee bar, alhamdulillah jee jee Rabbiin. Alhamdulillah jee. Gizee inni alhamdulillah jee. Allah yarhamaka Allah jee Rabbiin. Rabbi jecha Rabbiin dura ilma namaatiin jee maal? Rabbiin ilma namaatiin abbaa keenyaan jecha inni dura jee maal? Rabbi rahmata si haa godhuu jechuudha. Duuba abbaa keenyaan fi eega Rabbi rahmata haa godhuu jee, Rabbiin nutis rahmatumaan nu barbaachisaami. Jechi kun jecha bareedaa moo jecha bareedaa miti? Tanaaf Rabbiin aajizummaan fadhu Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin aajizummaadha ni jibba. Nama maal fadha? Nama hin agarre haraashii mirqaana qabu, nashaaxa qabu. Nashaanni keenya ka iimaanaa, nashaanni keenya ka Qur'aanaa, nashaanni keenya tajdiida lubbuu tana tajdiida godhu yeroo cufa. Maaliif? Jaddiduu iimaanakum. Jaddiduu iimaanakum. Iimaana keessan ni haaromsitu. Iimaana akkamii haaromsitu? Bakka halaqaa akkanaa, bakka akkama yuunivarsiitii maali walgahii akkanaa tan, bakka ilmiin itti qaraamu, bakka hin agarree darsiin, bakka Qur'aanni itti qaraamu. Garteemi achitti iimaana haaromsitu. Kullu jadiidin lahu lazza. Guyyuu update godhuu qabda. Guyyuu haaromsuu qabda jechuudha. Iimaanni laal jechallee jecha kalee jette san irra hin deebiin. Jechallee haasawallee ka biroo haaroo fiti. Arrallee nama birooti, iftaanillee nama biroo ta'e. Iftaan taanillee nama biroo taate. Aqalul uqalaa eenyu ni beektaa?